yoo wal ajjeesan bara si itti gaafata. Maaliif wal ajjeesu namni? Si jecha namni wal ajjeesu maal barbaadde? Namni naa wal ajjeesu jiru duraan dubbii dha'ee dhugaa. Amma wanni takka illee jirtu qabbanoofte jirti. Eessaa dhuftee kaaftee ati? Abdataa malee jaaguraan qabdu. Ati maaliif sabbatarra? Mucaan kun duras jaalachaa ture bar kun. Daawwitii jaatu anaaf jalqabaati. Dura si dhamna lubbuun na cinqamti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota maatii chaayinilla yaaddoo sabaa akkam nagaa keessanii fayyaa jirtu. Nageenyi keessan isiniif haa baay'atu isiniin jenna. Piraankii qabannee dhufne jira irralleedha. Piraankii san kaamera irratti dalaguudhaaf deemna. Anaa fi mucaa tokko hiriyaa kiyya tokko xiqqaa tokko waliin deemaa jirra. Gara mana Sa'iid deemuudhaaf deemna waan kaamilaa goonu walumaan laallaa hamma xumura sagantaa keenyaa nu faana turaan afeerraa keenya deemuudhaaf deemnaatii nagaatti isiniin jenna. Daawwattoota keenya kabajamtoota keenya. Bishaan nuu quceennee kaamilaa ergine. Kanaafuu kaameraa dhoofadheetiin jira biraan kana dalaguu deemna. Gosti gataa aree uffadha. Si never. Xaraf xaraf keessa akka nama miilarratti jala jala qabatu. Kana caalaa waliin manni beektee egaa siree irratti. Sireen abbaan manaa jira. Abbaan manaa yoo dhufe namni isa. Abbaan manaa jira kaati. Akkam silaa? Sirra. Ofii nagamu. Akkami gabbuu san garuu. Dalan jirta yoo reef jedhan hokiya. Dhimma xiqqishee tokko jira jennee dhimma xiqqoo san jecha si bira dhufne. Dhimmi maali? Dhimmi Kunoo manguddummaa erga tokko suuta waa harkis taree lafarra dubbii. Akkuma nama manguddummaa argatee dhuguma manguddummaa. Mangudduma ta'e kan irra. Akkam maal jechuudha ati manguddoo isaa ati ijoollee dhaban. Ijoollee nama guddaa qofaa miti yookaan manguddoo qofaa. Manguddoon nama guddaa ta'uu Gubbaa kana guddatanii malee keessa guddinni ni jira. Dheedhuu gargar. Maqileen keessa malee. Waan wahii dhageenyeeti. Hai waan akkam. Waan biyyaatti waan akkam. Dhageenyeetuma dhufne uumasiiti. Nuti dhageenyeetuma akkami obboleettii teenya tanaan akkamitti akkana jedhanii jenneetuma. Akkamitti akkana jedhanii akkami jedhamaa duraanuu narrasu jiranii beektaa. Daawwattoota malee waan. Waan garaa nu nyaatu tokko beekte. Kanumaaf nuti jirra anaaf inni kun dhageenyee dhufuu dandeenye si bira. Maali silaa wanni san? Lakki Muktaarumaa Muktaarumaa fi Hai waa'ee muktaar dhiisee namallee. Muktaarumaa fi Abdataatitu waan hin taane haasawa. Leesh maal jedhanii maal haasan? Duraan dhugaadha asii fi Muktaar wal jaalachuu turtanii. Amma immoo Abdataan dhugaadhaanis jaaladhe isilleen Muktaar jibbite deebitee ana jaalatte. Ammoo Muktaar kun qalbii cabee irraa. Muktaari kan wal jaalina duraan sila. Isin beektaati. Akkasuma jedhan kaan immoo hin beekan. Eh? Akkas jennaan anaaf inni kun dhageenye maal maal jennee keessa seennee gaafanne. Kaamilaa annin jaaladha jedhe Abdataani. Ammoo eega mucaan sun dhiisuu dadhabe qalbiin cabxee hojiirraa illee dhaabbate. Kalaas anillee isii Muktaarummaa naati deebi'u an firraa hin dhiisaa inni jedhe. Maal jechuudha? Maal dubbii akkana? Na dhibde gaanallee akkasumatti. Akkam si dhibde sila maal asii san deebisaan deebistuu fi ibsee nuti hin taane. Anaaf inni waliin jirra. Yeroo sun achumaa nuti motora qabanne miti. Cal jennee bira teenyee isaanii haasa'u. Sa'iid fatti hundatti bilbilanii amma siin himne inni hin beeka waan akkanaa. Isaanii waan akkanaa kana haasa'u dhageenyaan maaliifi kalaas Muktaarii fi Kaamilaa wal dhiisanii maal godhiif walitti deebistanii jenneen. Eenyu walitti deebise silaa duraanuu wal jaalan duraanuu wal quban qaban walitti deebisaa maal? Hin beekne egaa akkana jedhan isaan waan akkana jedhaniif kan hin beekne hedduu takka garaa na nyaatteetiin si bira dhufe beekte. Natti ni mumaa waan fedhe taate. Sirraa qaanfate inni sirraa qaanfate. Leesh narraa qaanfate. An ammoo isii nin jaaladha hin jibbu. Muktaar ammoo eega qalbiin cabxee isa kanatti hojiillee dhiisee hojiirraa illee dhaabbatee biyyattiin deema maal jedha jeetti natti hime. Kanaafuu inninis hin jibbine. Abdataan jechuun si jaalata. Ammoo. Namni kun dhiira akka kiyyaati. Diinni tokko nu dhufe waliin diina dura waliin dhaabbannu dhala irratti waan hin taane walirratti hin oofnu jeeti abdataan dhiise. Ajaa'iba qabda laa abdataan yoo himnee waan akkanaan haasofte. Kan maal sitti himuu dhufe ani? Maal gotaa natti himte saa? Maaliif waan Natti himsi hin jedhee si galadhe. waan si jaaladhu. Yaa akii kun Waan Muktaar illee jaaladhu. Waan Abdata illee jaaladhu. Jaalala kanaatti jira, jaalala kanaatti jira. Bitee san deebisaan deebiftuu fi miciyoo yoo fuudhuu hin dandeenye ittiin taphatin hin jettuuni. Nagaan biruftee Hin miti. taphanne, inni si jaalata. Maal si jaalataa maaltu fidere? Abdii. Maal fidere dubbii Laa kanaa akkasii taas? miti barnooti dhageenyetti ni jechuudha waan kana inni illee si jaalata atis illee ni jaalatta garuu inni ammootu iyyuu Muktaar yeroo akkanitti miidhamu laaluu hin dandeenye Hin Muktaar. dandeenye duraan maal dandeenye? Ani amma Maal miidhama dandeenye isaa duraan? garaan na dadhabee jira. Garaan maal si dadhabe? Duraan iyyuu mee inni dhiiraa na duraa dhaabbatu jechaa ture leesh garaan si dadhabe. Amma hojii hunda dhiisee jira gartaa Muktaar. Yeroo inni akka Yeroo inni dalaguutti hin jiru. Haadhiitu ka hojii danda'u dhiisa malee waan dhiisa wayii dhimma dhuunfaa waliin qabna dhimma hojii malee. Kaamila akkana jedhan. Kana dura isallee dhukkube jaalala keetiif. Jaalala kiyyaaf. Lammaffaa amma Amrii Rabbi. hojii dhiisee biyyatti illee deemuuf deema. Haadha Akkana warra godhin biyya tanis biyyatti illee hojii nama biraas layyoo akkas taate. Ani sii malee hin fedhuu. Nuti illee garuu yaadna aniif abdataan. Bara amma abdataa waa'ee abdataa dhiisii hin jenne yeroo nuti. Waa'ee abdataa maaliif dhiisa sa waan maaliif dhiisati? Maaliif ibsituu seenuu beektan sana birraa dhaabbadhaaf amma maal taatan sa? Gidduu seenuu. Waa'ee kalaas dhiisi natti himin abbaan fedhe yoo dhufe haa bira ajjeesu deemaa irra jedhu dhufee kun haa ajjeesu malee natti himin dura dhuftanii. Ati leesh ati nama nagaa fakkaatu. Laa nuti akka obboleettii teenyaatti si ilaalaa miti. Akka obboleettiitti nama laaluu jechuun bara akkanaa miti akkanaa miti yaadame jechuun ani Muktaar illee kolol ani abdata illee kolol. Laa bara amma mucaan of fannisuu deema yoo biyyatti hin deemne illee of hin fannisa jedhee. Eenyu isatti hime. finfannis maal finfannis ani Muktaar- Muktaar asii waliin jirraani. Laa Muktaar ana of hin fannisaa jedheetti abdatatti hime. Abdataan kanaafuu ani hin jaaladha isis ni kabajaasi isallee akkasumatti hin kabajaasi. Kanaafuu yaa obboleeyyan kiyya akkamiin isi godhaa jeeti nama biratti haasa'u jira. Nuti kana dhageenyee dhufne nu dhaga'e immoo kun. Inni isin hin dhaga'u jedhe bara namni kalaas deema amma naaf iddanii dubbii bareeddu kalaas yalla kaa. Ani waan akkana akka hin gootanii wallahi abada si jedhan durirraa si gara miti taa'e immoo waan ta'a. Jijjiiramtee dhuftee kalaas narraa deema. Dhugaa nama seetu. Reefu maal isin jette? Laal bar Dhugaa nama seetu miti bara ati ilaalte sila isuma duraan ta'e. Jechuun laa Maa waan taasisu jirtu. laa bar waan jedhamu waan Sirraa jedhamu. bareeddi wanta Waan jedhamu kaamila maal ta'e? Waan jedhu. Waan jedhaniin dhufee sitti malee naqmatti lafaa keessa sitti dubbadha. Naa waan jedhan waan taate natti himuu qabdu asuma. Ni kaamila deemnee ajjeernaa wajjin. Callisee maal kalaas itti Leesh dhiyeessuu. dhaqxanii jirta sababni maali tuni isaan wajjin. Sababni maali yoon gaafadhee waan akkanaa ta'u jedhu dhufee sitti hin qabu waan kun rakkoo sirraan ga'u deema dhiisee siin jira. Rakkoo amma ati bara rakkoo sirraan ga'ee miti rakkoo irraan ga'aa deema haa dhiisu feete. Jechuun amma Fakkeenya irratti amma fakkeenyaaf yoo mucaan kun akka tasaa ka'ee fooqirraa darbe siif jecha. Hin darbu. Biyyatti deema jee deemee baara seenee yoo du'e eenyutu itti gaafatama? Amma wayii yoo gale lafa kana maal isaatti gala. Laa sumaa itti gaafatama malee amma Leesh maal fakkeenyaaf. namni gaafatama namni biyya kana hundi hin qabu. Laa mucaan kun jaalala. Sababa keetiin waan kana hunda ta'u jira bara min. Sababa kiyyaan miti. Dubbii tana fudhuuti itti Hin ilaali. fudhadhu kalaas taala. Yoo wanni kun dhufuu baate. Hin fudhadhu kalas yoo fi Muktaar fi. Yaaddoon kijibaa godhu. Kalas ani fudhata yoo dabaanis bara rakkoon qaba bara birkee miti dacha dacha rabbi ilma namaatiif beekta. Inni si daddabamuun fedhu. Adda bahuu hin Garuu je laal dhiira akka kiyyaati obboleessa kiyyaa diinni tokko yoo nu dhufe diina san. Diinni tokko yoo dhufe? Diina san namni na dura bu'ee nu firraa walirraa wajjin taanee firraa deebifnu Muktaari kaamilaan intala dhalaatii mana teessi kanaafuu an dhiiseetiif hin jiraa jedhe. Saa olala. Sah. Kanaafuu maal sii goona reeti? Wayi nama dhageessaa? Awwaala akkana kana dhaga'u jettee deebitanii dubbii akkanaaf illee natti hin himinaa jee. Atis jijjiiramtee jirta ka duraanii. Amma tan dura wayin takkaa si himeen. Yeroo baay'ee immoo messenger asitti waan ture fi dhiiteetuma waan kan itti seente malee. Nama dhibbaas jaalataami. Ati isaan lamaan kana qofa jidduu yoo isaan lamaan dhiiftee ofirraa. Yoo isaan lamaan dhiisan dhiifta dhiise. Ammoo abdataan ammoo akkasiin irraa na dhiiftuuf waan kana itti himaa jee isaan namatti himuu dhageenyee dhufnee miti. Muktaar ammoo si dhiisuu Itti himaa jee yeroo. Ee. Silaa dheexanii irraa itti himtanii jedhee. Kalaas himtanii ayyee. Sayid hunda bilbilee Sayid ati hin gaafanne mee dhaqi gaafadhu immoo Sayid. Maal godhaa dhaqee gaafadha dhadhiisi kaasee dubbii kana maal deebi'aa olta natti himtee kalaas hin ga'a. Ani manguddummaa see argatanii fi kalaas bakkaan ga'ee Amma jedhee. manguddummaa Kalaas natti naasee kalaas na dhiisi. Dhageettii gurra kiyyaa. Manguddummaa bira argannee barnu waan dhageenye dhufnee Dhageettii kalaas qofa dhageettanii na dhiisaa kalaas hin barbaadan dubbii kana tanan wanti an oduu na jettee oduu namaa keessa hin jiru abbaan fedhe waan fedhe yoo jedhes kalaas an jireenya mataa kiyyaa akkatti jiraadhu anatti beeka. Mush abdataa wajjin karoora wajjin baafne jiru akkaataa tarkaanfachuu jirutti ofiif tarkaanfadhaa ofiif tarkaanfii fi fedhe fudhadha. Ulaagaa qaba ulaagaa mataa keessa haga guuttadhu duraanuu wanti miti. Ammas yoo isa wajjin wal dhabne illee an duraanuu karoora mataa kiyya qaba. Yoo isa wajjin hin deemne illee karoorri kiyya ittuma bu'a. Ati abdataa malee jaarraa hin qabdu. Ati maaliif ibsa abdatarraa? Mucaan kun dura si jaalachaa ture bar kun Muktaar. Haa jaalatu kama yoo jaalate maali jaalate jaalatu isaa akkamitti beekte jaalatu man jaalatu hin jirtu aslan kijiba. Jaalalli immoo wanni jamu hin jirtu. Hin jirtu. Wanumaan jamu. Wanumaan jaalatu. Namni fuudhee wal bira tattaa'u waliin deddeemu kun homaa miti. Kijiba. Kijiba eefa. Kijiba. Kun kijiba miti kun jaartii bara mush jaalala. Akkas taanaan. Si jaalate kaa namni wal jalatti Laa waan akkas taanaan Muktaariif illee hin taatu Abdataaf illee hin taatu. Hin ta'u kalaas hin Nama ta'u. taatu kun qabdati. Hin ta'u kan arrabsuu dhufteet. Hayi. Nutuu deemti barasii jirraa mi? Na adama na arrabsuu dhufte yoo ati barasii Laa jira. jaalalli kijiba hin jiinkaa jaalalli ni jira. Namatti safaatutu jaalala hin beekne malee. Namatti safaatu akka kiyya kana jechuuf Ee fedha. jaalala safaata jaalala hin beekne dhugumatti. Baga itti safaate. Osoo si Dhiisi jaalatu. baga itti safaate. Osoo si jaalatu osoo si wajjin akka Akka fedhe na dhiisi jee barbaadan. jibbitee isa jaalata. Baga jibbi ka tolchee bareechee. Hayi maal? Waa ajaa'iba moo baga jedhadhee baga jibbuu mirga hin qabu. Mirga qaba. Yoo barbaade illee jibbuu mirga qaba. Mirga qabda garuu nama Amma kana barri miidhaa jiru akkamitti dhiifte laata? Amma dhaggeeffadhu Abdi nuti Abdataafis hin yaadnes. Muktaariifis hin yaadne. Isin ammoo obboleettii teenya dhalaadhaa dhalaan humna hin qabdu. Amma isaan bakka fedhan dhaqanii ta fedhan argachuu danda'anii akka barbaadan ta'uu danda'an. Ammoo isin dhalaadha. Jaalala isaan kanaatiif yoo isaan kun akkanatti gamanumaa walitti himanii isii dhiisan isiin akka nama maraatu ta'uu dandeessa. An dhugaa sitti himan. Inni Dhalaan jaalala meeqaan maraatu? maaliif yaadni Siin si maraate gaariidha. ammaa hoo akkana jechaa jirtu. Anaa miti. Biif maraachuu yaada qabdaa fakkaate. Way maraadhati. Maal ta'e tokko Maal goona reemma isii? Maal goona maal na gootan ba'aan irraa kana. Mucaan kun qoy beektaa mucaan kana Ay beektaa? kan beekon gabbay boo. Waliin dhageenyee dhufnee. Waliin dhageenyee dhufnee kalaas amma deemaa kalaas fixxarii ilaallee fixxarii hayya. Kalaas okay. Dhugaan seetuuni? Sosso'i hayya. Obbolummaa waliin qabna. Yuunivarsiitii yaadneeti malee waan biroo. Oromummaa waliin Yaaddanii qabna. bagana yaaddanii. Jechuun Oromummaa waliin qabna. Oromummaa teessa fudhadhaa deema. Telefoon deemu. Fudhee Oromummaa teessillee fudhu deema. Akkasiin garuu silaa akkanan jedhamu. Hin jedhamuu mi kalaas. Nama aadaa fi safuun beektu ati nama mana ifii si dhufan bara gabbaa jechuun. Aadaa safuun beekaa bara. Safuu. Aadaa safuun. Narraa baa kam jettan? Isintu bara. Isintu bara biyya jijjiirannaan aadaa waliin jijjiirratee mushaala. Laa nuti akkuma biyya jirru sanii jirra. Akkasii yoo jiraattan dhuftanii dubbii tanaa walitti nutti dhasna waan Laa taane. dubbii. Naannoo sun jirtaa bara. Waan rakkoo sirraan ga'u. Naannoo sun jirtaa bara. Waan rakkoo sirraan ga'u kan. Rakkoo inni arginu dhufte bara dhufte. Sirraan akka rakkoon ga'u hin barbaannu. Isaanirraas akka ga'u hin barbaannu. Naannoo sun taaree yoo taate. Kanaafuu qaamni si dhiisee bar si dhiisee. Baga na dhiise ka bakka baga na dhiise akka namatti haftettee rakkachuu jirta bakka. Manguddoo nama si dhufte olii. Manguddoon maali? Manguddoo maal maal raafete manguddoo? Manguddoo inni itti hime kan waliin dhageenye nuti. Naaf inni dhufanii sitti himu. Haala itti manii kana osoo dhiise. Maal manguddoo tamte natti dhufa. Mirga qabaan abbaan fedhe mana keessa seensisa abbaan fedhe mana seensisa. Deemaa jettee nanu? Kalaas eeyyama deema. Hin deemnaa mire? Eeyyama. Kottu gaafa hin deemnaa. Haa hin deemtee maal wanti si gara gootanii deemu qaba. Waan sin jedhu. Haa immoo deemuu yaadan qabdu. Waan sin jedhu. Kalaas na dhiisi kana. Maal si jiru jedhanii dheera. Abbaa kee jabeeffadhu. Mana kee keessa ol ilaali. Ammallee dubbii biraa naasee yaaddu sitti mi'aan ammas. Ollaa deemu achi. Maal godhaa laal? Mana kee duraan hin beeku. Waan haaraa mana keessa jira. Waan haaraa jira. Abdataa inni achi gubbaa geenye. Waan taane dubbisanii nama viidiyoo nama Allahu Akbar. Haaraan duute. Haaraan duute. Nuti waan takka nuti waan takka illee waan dhageenye hin qabnu. Jaalala isin lamaan wal jaalattan. Maashaallah dhageenya jira. Qormaata isin goone. Laa Muktaaris obboleessa keetani obboleessa keenya. Atii fi abdataa kee wal qabadhaatii nagaan jiraadha. Nagaa yoo jiraachuu baanne. Muktaar rabbi haa kennuuf tabira. Du'aa godhiif du'aa godhiif du'aa godhiif. Muktaar illee rabbuma qaba. Ee rabbuma qaba. Hai, Mukhtar isi Mukhtar apa tara aja Mukhtar. Astagfirullahaladzim. Si Mukhtar tara kau sini coba tuh. Eh. Man. Rakkoon qabu kalas dhiifama nu godhi. Piraanki keenya milkootaa jirti dhiifama nu godhi. Laakiin piraankiin milkoofte fi jinni dhiisi. An piraankii nama guutuu haisiisuutti hin jira piraankii zaman kan ta'e. Laa Haqi. haa qabu reeku. Dileet godhi. Amma dhaabbata kan dileet godhi. Waan taane tarii narra gadi dhiisina. Laa kanam. Kalas kananii naqa rakkoon hin jiru yalla. Sirraa egaa ee. Eewa amma. Sirraa ni haasi ni haasi amma. Eessa deemtara? Amma fiinaa.